arrabsu, no matter. Ijoolleen biyya Arabaa jiran haa arrabsan yoo, no matter. Diyaaspooraan maaliif asliin leenca kennuu dide jedheetin yoo na arrabsu አይደብራችሁ እንደ? Xiqqoma isin saqaxxatu. Biyya faranjii jirta, baankii keessaa xaqxaq goote, yoo feete credit seente, biyya kennuu dandeettu keessa seente, akkamitti refugee komattan? Naatin libdaak wushaa waan sirraa deemu, waan sirraa deemne beeki. Ani hin dubbadhu bar. Gisee ijoolleen biyya Arabaa nama dhibbaan arrasitu hin dubbadhu bar. Maaliif? Hin beekan system. Biyya faranjii jirta, yoo birrii hin qabaanne biyya jirta bar. Akka namni system biyya faranjii hin beekne maal abbaa keessanii isin godha? Gimaataa muchi. Sirrii miti kun. Jibba maalummaa yoo qabaatte, yeroo eeggattee aslii irratti hin duulinna. Al abuuk abbaa feete ta'e, abbama feete ስትፈልግ biyya faranjii jiraattee na jibbita taanaan, yoo feete kootu sitti siina qaamaan, yoo feete mallaqa ergi biti na jeesisis allaqe. Gimaataamochi maal ajandama eeggattee aslii, ajandama eeggattee aslii, ajandama eeggattee aslii. Asliini waan hudduu namaa arraabuu hin dandeenye fi biyya baqaa keessatti ka waggaa 7 asha'amaa jiraatuuf ikkoo osoo sugar mommy takka jana janee itti warwaadhee, har'aa yoo fedhe Ameerikaa, yoo fedhe Kanaadaa, yoo fedhe Awustiraaliyaa deemuu danda'u. Community Oromoo takka jala osoo mataa qabadhe bannaataachuu jedhee deemuu danda'a bara. Ani kadhaa hin danda'u. Kadhaa hin jaaladhu. Inde? Ani guyyaa bilee isin geemiif uttaaltan, wallahi mucaan tokko jaartii tiyyatu na jala makiina dha'e jedhee dhufee natti boo'ee, silkii Mubaarak dalaguu fi didee liqeeffadheetiniin $100 kennee, birri biyya kanaan, sorry, $50 wayi $80 kiraa mana irraa kafale bara. Gimaataamuchi isin geemii quufaaf wal fixxan bara. Ilma Oromoo yoo rakkate nuti lammanan misatsa እኮ. Ani miskiina akkasiiti. Isin na haa jajjaniifi miti. Gastii hayaatarratti yoo argitani, wallahi wallahi, suuqarraa liqeeffadhee shaahida sumrii takka keessaan qabu. Kiraan baatii karaa 1200 naan jennaan liqeeffadhee kenneef. Jazba ati azlii leenca kennuu dide jetteetiin udaanta. Mi balaa የለኝም እኔ misaan nyaanne har'a. Gimaataam yegamma. Nuti yoo Oromoon tapha qabdi jettu garaa beelofnee namaa kennine, akka kee hamburger quufne miti. Wushaa. Isaayyuu ndee maasii godhaan kana maasii godh ምን አጠፋው? Rakkataa Harargee yoo arge akka kiyyaatti natti dhagama. Kaarsii yoo arge akkasii natti dhagama. Ka Jimmaa, anything, namni afaan Oromoo dubbatu hundi isaa my brother and my sister, akka obboleessa kiyya obboleettii tiyyaatti natti dhagama. Ciqiciqii isa biraa hin beekon. Wallaahi akkasi. Afaan aaree waan fedhe hoo jedheeyyuu. Hin dabbara. Xuruu miti. Rabbii wali buuta. Namaan wali buuta. Afaan hin banin. Mana bareedaa keessa teettee, algaa bareedaa irra ciiftee, miskiina gata ofiitifuu garaa quufeen bulletti hin bulletti afaan hin banin. Akka isin ciqicicii kana hunda dhoofneef viidiyoo namaa hojjetuu dhiise. Hunde? Akka isin waan kana hunda hin gooneef gastii namaatti irra seenuu dhiise. Dhiisee bakka ያለው አማራጭ waan qabdurra kennuudha. Filannoo jedhu fudhadhe dhiise. Na dhiisa. Akkuma ani isin dhiisetti na dhiisa. Taphadhaa. Borus taphadhaa. Iftaanis taphadhaa. Iftaanicha aanus taphadhaa. Wallaahi yoo guyyaa tokko tokkoon taphattan ilma Oromoo taphate, ani leenca tokko duraanillee waadaa seene, waadaa godhaa jira. Ammallee haga lubbuun jiru, haga miidiyaa dhiisu jechuun dulloomee haga miidiyaa dhiisutti, guyyuurraa Oromoo yoo taphatte leenca tokko isinii kenna. I am promise. Bakka feete kootu taphadhu. Bakka feete. Baalagee akka keetiitii miti. Ka ilmoo safaraa qofa, dhalaa viidiyoo laale qofa kennu miti. አይደለም. Dhiiras ta'e dubara, nama geemii beellamaa qabu leenca kennaafi dur waadaa seene kennaafi jira. ከዛ በተረፈ na arrabsite na dhiifte ምንም የምታመጣ ነገር የለም። ግማታ ማን kennite biyya faranjii isaa miti. የት አባሁንክ tapha hayaat irratti maal kennite? Maal sin argin? Fu'aadii maal abbaa kee kennite? Maal sin argin? Mi'aak maal kennite? Maal sin argin? Ani bara akka ilma gandaan ta'in, akka shiran qabne, sadiinuu wal qixxeesse, waan qabu sadiinuu leenca takka takka kenneefi bar, kenne bar. Mee nama jara sadiinii leenca tokko, leenca tokko tokko kenne fida ana malee. ከዚህ በላይ maal godhuan? Maal sii godhuu siin jedhama? Wasakna aldiinak maal sii godhaan? Mee taphaarra sadii ture. Ana malee nama ijoollee hunda ija tokko laalee kenne fida. Maal abbaa keessanii albaatan? Na bira kaattanii? Bakka feete jiraadhu. Leenca 10 yoo naa kennite na arrabsuu hin dandeettu. Bafiqir obboleessa kennoo jette dassi bal jette naa kennuu dandeetta. Kenneefii tiniin olii erga kenneefii irra haqqisa yoo jette hin dandeettu. Gimaataa. Wusha. Leenca 10 naa kenniteen irratti haqqisuu hin dandeettu sin jedha. Bakka feete yoo jiraatte. 10 100. Wallaahi leenca 100 naa kennitee na ergachuuf irratti haqqisuu hin dandeettu abbaan feete. Dassi kaalee sixany, dassi kaalee giiftii kee dhiisi, maqaa kiyya dhayin. Bilookiin si ari'aaf jalaan. Inde. Ani waan nyaadu dhabee miti asirraa taaptaap godhaa kan jedhu. Gim. Itti deebi'ee bar namichi sareen kun. Fidaas fida dhaqa fida. Fida achitti afaan hin banina. Falmataan asli si barbaada yaani deemaas. Deem fida fida. Itti dawwalaa fida. Namichattii bana muzeetii udaantu san fida dhaqa tiri. እሷ ነው የምፈልጋት። ሴታ ሴት የሴት ልጅ እናትን ልብዳል። ሰው ሲያከብር ክብር ይኑር። ውሻ የውሻ ልጅ አስሊም በጣም ባለጌ ነው። ምን አባት ሰተኝ ታውቃለህ? ነብረካተ ጅራ namicha mana mubaaraki mana muzeeti udaaraa jiru sana as fidaatiin jedha. Maal waa nama 300 irratti bu'a. Asitti likki likki isaa itti hima. Ilma harree kana. ባለጌ የሰው ማንነት ሳታውቅ ዝም ብለህ አፍህን አትክፈት። ጅል hudduu namaa arraabuu diddaa fi nuti osoo hudduu namaa arraabne qaata biyya baqaa keessa baana. Lammanaa አይመችኝም እኔ አይን አይን ልክ ija ijatti itti himtee wajjin jiraatta. Kasi kabaja hin kabaja, kasi jaalatu hin jaalatta, kasi hin jaalanne hin salama. ማንም ይሁን ማንም namni harkarratti walii qicu hin jiru. ሚወድን ትወዳለህ፣ ሚያከብርን ታከብራለህ፣ ማያከብርን ይበዳል። አለቀ። Namni sin kabajne hin salama abbaa fedhe maal taate እንደ Meesoo lamfaatti ganama galgala giiftiin akkasitti maalatti hin dubbanne ijoolleen ganama galgala leenca akka abaaboon akka kennan namni tokko maqaa kiyyan kaasu erbeen ilillii takka naan kennin himaa afaan bantii hawaasa tapha beellama hundaan banattee አጭር አማርኛ ነው እኔ ጋር አነ biratti namni na jaalatu jaalalaa na wajjin jiraata kana kabaju kabajaa na wajjin jiraata kana kabajneef kana jaalanne እናቱን ይበዳል። የውሻ ልጅ አባ ፌቴ ታይ አበባ ፌቴ ታይ እኔ ማያከብረኝ እናትህን ይበዳል ትበዳለህ። ግማታሞች ሁለተኛ namichatti falmataa jettu sun qoosas haa ta'u sireesis haa ta'u keeris haa ta'u sharri maqaa kiyya kaaftee ruchee haadhateetis saltaatiin jedha. Anaaf miti biyya faranjii kana itti ana rakkabsaa ofii miti rakkoo biyyaa si baase akkoo haadhateetitti miti gimaata. እንደ አስሊ ሽራ አስሊ ምን አገባው? ምን አገባው አስሊ ምችሎ ያህል ያረጋል፣ ያልቻለው ምን ያረጋል? ግም እየገማ hin maal abbaa keetiif hin kenninati hin jiru birriin baankii keessa አሰጥም አምጥተህ አሰጥም ነበር lixi namni kenne xiiqii ba'a akka dhiiraa kennitee xiiqiin baatu ture asli shira qaba. Ati biyya faranjii teettee yeroo baqataatti quba qabdu namni maal abbaa keessa hin jedha hin laalattu. Hin dagaggame bar namichi dhiisi dhiisi hin jenna wallaahi namichattiin falmata sun hin dagaggamte. Gaafa muzeen taphatullee asli shira qaba jedhaa turte. Jumaata maal abbaa kenna bira kaatte baankii na teetaana baankii faranjoota na teetamu. እንዴ አነ biratti mala keesseef godhataa turte moo huddeella የውሻ ልጅ kootu dhiira gastii kanarratti shiraan qabu irratti miti hin jedhamu. እንደ አንድ ቀን barosoo ijoollee mana halkanii guyyaa giiftii naa kennitullee asli deemii kenni jette. Namichi guyyaa tokko abaaboo naa kennuu naa kennee hin beeyne yeroo ijoolleen taphatu hunda dhufeetiin gizee alba'u biyya faranjii taa'ee haadha isaa haasalu. Anama ijoolleen biyya faranjii biyya arabaa jirtu gizee na komatan beekan jalaa cal'isa. Maaliif haftaamii na ta'e miliyoona ta'e sareen biyya faranjii teettee ka guyyaa takka ilillii naa kenneen beeyne dayyuusni asli shira qaba hojjetu maal abbaa kiyyaa si godhaan ijoollee tapha nama afurii taphate arfaniyyuu kenne wal hin dabarsine. Hundaafuu leenca kenne. Sanuyyuu hin jijjiirre, hunduu leenca wal fakkaataa leenca duraanii kenne. Badiin kiyya maa inni? Maal balleesse? Eessan jira? Fu'aad obboleessa kiyya, Miyaan obboleettii tiyya, Hayaat obboleettii tiyya, biyya miliyeenaraa miti an takka takka kenneefi taphni guyyaa tokko ta'e. Maal hudduu isaatiif afaan banaa jira bara gastii namaatti irra deema. Inni dhaban maaliif tapha Fu'aadii Miyaa taphachiise? Baga taphachiise. Leenca jalqaba isa Koot koot baga kenne. Miyaallee kenne min abba yaraasee na tapha. Sammaa kenne. Gumaata. Guyyaan ka Fu'aadiiti. Kootu jedhee dhaqi si barbaadaa jedhee kootu si dhiiraati ija gootarra dhaabadhu naan jedhe. Koon naan jedhe. Kootu naan jedhe. Kootu jedhiin achi maal abbaa kee udaanta kootu asitti. Kootu falmataa kootu asitti naan jedhama. Ana dura dhaabbadhu achi nama 200 irratti udaanii asirratti namni kumni haa dhaga'u badee kiyya na naazi. Laqaa qaami. Baalagee yoo likkii itti himne likkii namaan beektu. Ka'ahuun buhaala. Namni tokko abbaan fedhoo taphate makaa kiyya kaasee ruchii haadhate sanis sabta. Yoo barbaadan naan kennina ilillii keessan. Wallaahi hin barbaadu. Ilillii isin ittiin arrabsan hin barbaadu sin jedha. Osoo warri kenna si komatee bar rakkoo miti bar. Naaniin intalli durbaa yeroo leenca 30 gadhiiftu hin duute ati dhiira miti. Qalbii lama itti waan deebiteef ilma haadha salu maqaa keellee dha'ee si fammasiisuu hin barbaanne. Lama sadi waan itti deebiteef ruchii haadhateetis salta. Wasakna aldiina keessa abbaa keetti na beekta. Nan nyaachiftu nan jiraachiftu giiftiin ati naa kennite wayitu hin jiru. Akkoo haadhateetitti miti. Annadhoo galtira deemtee ati ililliif abaaboo itti guurtuu sanii miti. Namichattiin falmataa jedhamtu yaaddayyuus na aldiinak. Rakkattuu waan nyaattee bultuu qabne ta sadaqaa faranjiitiin jiraattu anasitti mana dhaga'i. Asliin nama giiftiin quuxessanii miti. Ilma haadha salu dhaga'i. Dhaabbadhu narraa hin dhaabbadhoo jette. Warra leenca 20 nuu kennu 30 nuu kennu jira katakkaa nuun quuxessin. Gumaata. Waan dandeenyu addaan qoonne allaqe over the game. Maali ati ajandaan godhattee aslii malee siin ta'u? Asliin haadhatee si jalaa salee si fakkaate? Akkootee salee? Jaartiitee salee? ምንድን ነው? ሰው ሲያከብሩ ክበሩት። ግማታ ምን አባ ነው ማሲ ጎራን ውሾች ለእኔ አይደለም እኮ ብየ ፈረንጂ ወን ተሬ አናፍ ሚቲ ባለጌ wallaahi kakadhesitti maarala ani namichatti falmataa jedhamtu baalagee nadhoo wajjin gasti keessa otun kakadheesitti maara adha booda maqaa kiyya sharrii miti kayritti kaaftee guyyaa sa'aa 24 akka qabriin zarii ta'e zarii zartaante qabriin isaanii bobeetutti si arrabsa maqaa kiyyan kaasin እናትን ልብዳክ የውሻ ልጅ ስሜን አትጥራ ግማታ አስሬ ሽረ gastira fide asli shira asliin akkoo ta'e haasalu ilma haadha salu maal si godha asli baalage ani koo gisee ijoolleen biyya arabaa asli shira jettee na komattu haftaamii na seeyanii ililli awwali guru kana waan leenca baay'ee ta'u seeyanii jedhee callisa bara. Gimaataamin immootu asii sadaqaa faranjii nyaattu ta ilillii takka naa kiritee hin beekne afaan natti banuu hin dandeettu. የት አባ ነበርክ? አትሰጥም? ሰጥተህ ብትሰድበኝ ችግር የለም። Kennitee osoo na arrabsite warri kennaa ture yoo na arrabse hin dubbadhu bara. Warri leenca kennaa ture osoo na arrabse hin dubbadhu. Maaliif kaardii diduu danda'a? Maal abbaa keetiin kenninii achi turre. Gizee hayaa taphattu ture min satta. Taphuma kam irratti leenca kennee beeka namichi falmataa jedhan dayyuusni kun. Tapha kam irra kennee beeka? Dayyuus. Dayyuusni nama hamatu malee yoom akka dhiiraa ariitee qabuu dandeetti fiidee jalaa bahuu dandeetti. ልብዳክ የውሻ ልጅ maal abbaa keessanii ገዝተህ ergattanam ማልን ዱፍኔ አሁን ለምንድን ማን ዱፍኔ namichi እኔ አሁን የምፈልገው ፋልመታ ነው። ኮቱ ፋልመታ ኮቱ ግማታ ባለጌ ለቃቃ ምን ትንሲ አድሬ ሽረቀ አድሬ የሚያልጎራ $1000 ነው ያለኝ። አካፈለ ለጭ ሰዲት ቆደ ሂሬ በቃ አለቀ። ምችሎን አረኩት ከነራ ከንጎራ። Mee taphuma kamirraa hafe koottaa seenaa natti himaa, isinii adabama waan barbaadan. Taphuma Oromoo kaan irraa hafe tokko fidaa, karraayyuu miti. Ijoollema Oromoo taphattee haa guddattu haa xiqqaattu irraa hafe fida. Namichatti saree gizee hunda na arrabsitu sana tapha isiin irratti argamte tokko natti hima. Dooma. Doomaan abbaa argee asin afaan natti banuu hin danda'u. Afaan natti banuu hin dandeetta. Wallaahi afaan natti banuu hin dandeetta. Afaan natti banuu hin dandeetta. Ani nama namni waan xixiqqoo jala darbee afaan natti banuu miti. Sijjamar. No. እንደዛ አይነት አይደለም። Jaalalaa wajji jiraanna. Wal kabanyee wajji jiraanna. Obbolummaa wajji jiraanna. Ani feetu Hararge dhaladhu, feetu Jimma dhaladhu, feetu Arsii dhaladhu, feetu Wolo dhaladhu, feetu Wallagga dhaladhu, feetu Boorana dhaladhu, bakka feetetti dhaladhu. Ilma Oromoo tapha qabu tokko irraa nafu. Duraanis hin hafu, ammallee baalageen akkanaa sun dhasee irraa nafu. Guyyaa guyyaan taphadha. Yoo barbaadan namni 10 taphadha. Nama 10 san yoo giiftii 10,000 baasu qabaadhe 1000 kennaaf. Kaayyoo kiyya sun isin wal qixxeessuun isin waan feetanitti fudha. ከዛ በተረፈ sanirraa kabade asli jette ruchee haadhateetti sirta funyaan qabee ofirraa si buusa gimaata. An bara akka isin afaan hin haqqifneef wanni yoo gizee 10 mo'atamu sheer isinitti hin godhanne gimaata muchi. Akka ijoollee biraa bilbilee isinii waamu sheer isinitti hin godhu maal abbaa keessanii udaantan. Inti? Mee kamtu takkaa tana dhaqqabaa jedheetiin bilbilaan isin cinqaa oola isin warri giiftii kana darbu hin beektanii? Asliin guyyaa tokko si bilbilee leencanaa keessa isin jedhee beekaa? Si kadhatee beekaa? Kadhatuu sirraa argataa? Ximbaataamochi. Inte? Kadheetuma leencanaa kennaa jedhee argadhee hin argadhu bara. Kanaaf hin kadhanne bara. Inte? Gaafa leenca haaromti dhufu 15 tokko leenca haarawaa dhabe jedhee kadhee dhabe bara. Baalagoota. Gizee isin kadhatanii gizee Oromoon mo'atamu eessaa isinii fidaasni sijjamma. Yoo wanni wayii nama naafaqu yaadan beektanii kadhatanii. Inte? Maal jechuudha kun? Bakka deemtan hundatti aslii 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 mana isin hin ta'u. Asliin biyya baqaa jira ummata. ስደት አገር ነው ያለሁት በአማርኛ yoo afaan Oromoon beekne yoo afaan Oromoo Amaara illee beekne I am refugee, refugeedhaan ilmoo qaba bar, jaartii qaba bar, mana kira qaba bar, I am refugee dha bar. Nde afaan kamiin isinitti hima? Diyaaspoora ciibtee asliin shira qaba, shirri hudduu haadha keetii haaseen obbo wasak takkaan ilma Oromootti shira yaadeen beeku wulillee shiruwan maal godhan? Sijjammaru ijoolleen irra taphattee hundi isaaniitu faamiliidha garam shiraniiyyu. Isii dubartiitii kennee ka dhiira dhiise jechuuf ka dhiiratii dura kenne. Kalboota waan isin yaaddan kana beeka bara. Anammoo osoo mi'aa kennee Fu'aadin dhiise mi'aa waan dubartii taateef kenneef jettani ko saroota barisi. Harre uummata harre lamaanifuu kenne waliin dabarsine malkiinuu garagaraame leenci wal fakkaataa kenneef mina abbaa ta'e argillaachuu kan dabala maal godhu? Uf qabsiisu moo daa'ima tiyya gurguradhee moosisu? Min laarkoolu ani akkam yoo godhe isin jala baaban. Maal godha ammeeshi? Annaa ol daan mucaa jedhamu saalfataa ture. Giiftiin kiyya leenca sadi hin gahu. Rabbi isaa kabajuu hin bahe. የተማረ ሰው እንዴ sultaan dhoogi namichatti saahiba keetii diqaaltii sanarra wal jala fiidanii sitti himaara sultaan dhoogi haqa wajji lammaffaa moo sadaffaa itti deebi'e yoo qabde narraa qabe innaatu libdaata soosoo dhufe likki likki itti mee bolloka ture himne biyya faranjii ana jala baqatee biyya hin baane rakkoo isaatu biyyaa isa baase dhoogi narra. Ani inshallah Ameerikaa mi Kanaadaa mi bakka feete jaannata rabbii keessa jiraattee na quuxessuu hin danda'u abbaan fedhe. Hin kolfin namichatti Falmataa jedhamtu diqaaltitti hiriyyaa keessisan dhooginarra. Dhoogi. Gaafa ta'a muzellee asli shira shiree jedhaa ture. Ammallee mana muzee keessa taa'ee udaanaa jira. Qabadhunarra. Innaatul libdaat. Dhoogi. Sitti maara dhaga'i. Ani akka isaa ilmoo beeratii miti. Ka gasdira deemee dhalaa kennaa ooluuf. Dhoogi. እንዴ nani babarakko namni yeroo tokko tokko boqonnaa gurata bar ammoo ijoolleen har'amee ijoollee ililli walii guuran keessa namni leenca sadi kenne ana malee hin jiru bar hin jiru bar ana malee yellam wal beeytani maqaa namaa dha'uufi miti namaas xoqqoruufi miti quba nama qabuufi miti baran isin hunduu anaa tokko tokko gadee tokkorraa yoo hafee maan naan jedhani jedhee የራበኝ ነው የሚሰጣችሁት፣ ተርፎኝ አይደለም። ወላሂ የራበኝ ነው የሚሰጣችሁ። እንዴ warri giiftii naa kennu bara ijoolleen tapha ishee takka namni naa kenneen beeku bara. Asli ati miskiina giiftii nuti gizee mo'atamtu garaa nu dadhabee sii kenninu ati maaliif ilmoota isin hin guddifannee naan jetti bara ijoolleen si jamar giiftii naa kennan. Warra giiftii ati yoo sii kennine ijoollee kennita jedhee maallaqa naa erguu jira bara dhugaa feetanii? Dhuguma isinitti himaa. Yoo sii kennine keessaa baaftee ilmoo teetinuu aannanii hin bittu. So waan deebiftee namaa kennitu jedhee faa warra seenaa fi jedhee maallaqa naa erguu jira. Amma dhiyoo kana duraa 200, 300, 400 warra naa erguu jira. Wallaahi kana beeytanii amma isin. Gan isin obboleewwan kiyya jedhee ani waan argadhe jijjiiree gizee isinii kennu maan irratti udaanuu feetan shintibeetii keessa na seetamaa. maa inni qoy yoo jibbaa kiyya qabaatanii wallaahi tiktaakii isinii dhiisa. Asliin nama waa meeqa danda'u tiktaakii waggaa 100 jiran riskee adeellam salama hundi keessan riskiin kiyya asirra jiru rabbiin harka jira. Hunda keenya rabbiin gaafa uumee garaa haadha keenyaa keessatti guyyaa 40 kennu akka itti jiraannu waan nu jiraachisu nu dhuume maqaa kiyyan dhayinaa alfalligame. Namuma tokko nama tapha taphatee irra hafe. Namuma tokko nama tapha taphatee alleenca kenniniif dhabe bara. Hamtuu diski. Taphuma beellamaa taphatee namni ani irraa hafeemi namni alleenca kenniniif hin jira. Jira. Eebaluu irraa hafte naan jira. Amma leenca 5 kennaafi. Nama tapha taphatee ani irraa hafe. Even irra taphni 4 jiraate 3 jiraate miti. Taphni 3 jiraate miti. Karraayyuu hin hafne hundaayyuu hunda isaaniitu warqita kenneef. Hayaatiin qofa gastii namni dhabuu banuu dhabnaan 5000 xiyyaara kenneef. Sanuu gastii banuu diddanii isin teenan. Wallaahi nama tokko namni ani tapha isaa irraa hafu miti tapha beellamaa taphatee alleenca kenniniif yoo jiraate natti fida amma ija keessan duratti leenca 5 biraa kennaafi. Wallaahi an garaa kiyya keessa ati bakkuma barbaadde dhaladhu afaan Oromoo haasa'uu qofaan si jaaladhaan. Afaan Oromoo qofa yoo ati haasofte you are my brother and my sister, my family. አለቀ። እኔ akkasii miti። ይሄ የሰፈሬ ልጅ ነው፣ ይሄ የአከሌ ልጅ ነው፣ እቺን በቪዲዮ ባንጀነጅናት ይሄን እንደዚህ ነው እንደዚህ አይነት አይዲያ እኔ ጋር የለም። Nama giiftii naa kennu dhiiras ta'ee dhalaa asumarratti hojii qallatame tokko isa ka keessan barreessuuf hin jiru, tokko isa ka share itti godhu hin jiru. Wallaahi ምን አጠፋው? Badiin kiyya maa inni garam isin jalaa dhaqu? Miidiyaa yoo taate nama hundaaf fayyadama aslii qofaa miti. Maaliif na dhiifne? Please na dhiisa. Ana giiftillee naan kennina maqaa kiyyallee naan lakkaasina makii dhiisa. Naan kennina ምንም ነገር አንድ አበባ አስጡኝ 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 naan arrabsina dadhabeenaan እንዴ dheengadda maadariitii dhukkubsannaan barrabbi si haa ajjeesu jechaa turtan baara. Ilmooti abaartan haadhati arrabsan geemii taphatan arrabsan maal ani viidiyoo hojjechuu dhiise beellama isinii qabuu dhiise yeroo isin qabatan dhufee waan ilillee walii guuree leenca isinii kenna mina xaffaa wani maal balleessan isaayyuu biyya faranjii ta'anii gizeen arrabsan isin hin dabbaru miskiinni akka kiyyaana haa arrabsu noo maatar ka biyya keessa jiru noo bakkuma feete kootu taphadhu biyyuma feete jiraadhu haftaan baay'ee koo taphadhu አንዴ አንበሳ እሰጣለሁ hin kennu. Kana ka kennuuf immoo waan Oromoo taateef sii kenna. Idaana bira kaatte miti. Yoo feete giiftara ta'e, yoo feete hin ta'in. Abbaa feete ta'e sii kenna. Maqaa kiyya hamtuun hin kaatina. Bakkuma feetetti dhaladha. Anna malee canaa kennine meeqaa kenne mee anaa nama komatu anaa nama himatu argitanii ebaluu kennee harkinaan deebine anaa jiru. Share naa godha anaa jiru argitanii isiniin galu. Zarii kenna keessa Rabbiin ana miskiina godhe malee enyaa nuti kennuu malee fudhachuu hin beeknu tureyyuu. Akka carraa ta'e biyya baqaa jira kun. Biyya baqaa jira akka carraa ta'e. Isaayyuu limmanaan miti. Geemima gidee an taphadhu. Mee jara kenna geemima gidee an taphadhu. Araboota argaa jirtan, ijoollee Amaara argaa jirtan, waan isin emotion taatanii giiftii itti naa kennitan godhee beeka. Ija qabdanii hin laaltanii. Ija kiyya keessa curcur minaamin waan akkasii hin jira. Si shannaf yoo barbaade arrabsee ofirraa gabbaasa, yoo barbaade hin qaxxaamaa fi yoo barbaade hin dhiisa. Ani leenca nama mo'adhee nama dhiisee deema bar. Ijoolleen qurxummii nama mo'ataniitiin afaan natti banan bar. Even Idriis. Kan yeroo jalqabaatiif ilma Oromootirraa mataa haade, maammeerraa mataa haade, dhiyoo kana ija keessan duraa miti leenca lama mo'adhee adabbii dhiisa fi biraa bahe bar. Torbaan kana keessa. Ani win loseitti nama amana. Win loseitti amana malee hammaama galchuu, mataan dhaabbachuu, daaraa dibachuu, maarree nyaachuu la moral no. Moral maaf yeroo tokko tokko gizee hunda akka hin dabbarreef. No. Kaayyoon kiyyaa fi kaayyoon warra TikTokii all of asirra jiranii wal adda. Ana isinitti. I am a doctor. Doktorummaa kiyyaalee hin dagatinaa. Nama waggaa 20 ture biyya Chaayinaatti barateedha nuti. Suma arru doktorummaa kennallee wannoo godhaa deemna. I am a doctor. Xiraata hedduu baay'ee qabna. Kanaaf qixaatii baay'ee hin qaxxaamne. Cal'isuun immoo sodaachuu miti. Galatooma hundi keessan warri giiftii leencarraa kaatanii qurxummiitti naa kennaa jirtu. Hundi keessan haga ililleetti. Doktoriidha. Addaani anaaf isin. Hinde? Diina meeqa qabaan? Chaayinota meeqan na beeka? Faranjii meeqan na beeka? Maal tattayyaa jamaa? Gatti ergataa jirtan amma aartanii. Eshfi maal jedhu Eda Mubaarak? Kosseen. Qabanee leenca 10 hin kenninu. Kunoo buusee kaa kun salphaadha. Maayin? Buusee. Maa erga? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Si barbaadaa jira naan jedhan inni dhufee tokko lammaffaan immoo dhiisii dubbii egaa tisi yeroo lama sadii yeroo miira keessa galee waan ta'e dubbadhu dhuftee nu dhorgaa turte. Dhiisii nama tokkoof lamaa jettee hinaarinii falmataadha argeera anaanis waan ta'e jedhaa ture jedhan ijoolleen oo si arrabsaa jira maal maal jedhan jennaan dhaqee jennaan si arrabsaa ture jedhanii achirratti sinaa barreessaa turan. Dhugaadha yeroo lama sadii xiqqoo si gastiidhuma sana irratti isinii waan ta'e kanaan duras waan ta'e irratti ciqii wayii waan akkanaa ka'ee ture natti fakkaata. Akka nama tokkootti akka nama hojii nyaatee dhugee tokkootti dhiisi biraa afi kalas. Kanaan dura waqtii deebii kanaa hin deebiftu amma eessaa baate kan jedhu na dhibaara. Obboleessa yoo giiftara keessan ta'e gabbaradha falmataa anatu isa sana ilma haarasamu kan ililii akka isallee hin barbaadu wusha. Waan akkana wajjin nyaannee wajjin beeku. Dhiisi. Dhiisuutu Abbaa wal qixxeessaa. irra gaariidha. Min yaa maxaal hin dhiisu. Bu'i mube bu'i hin dhiisu. Gimaataan min kun ana biyya faranjii argatu hin dhiisu. Asli. Assalamu alaikum. Utaa. Nuti namaan sagannu rabbiin malee waalaikum salaam. Yo asli, like, dhugumaan Abadan Yo, like, lama billah alaikum. Yoo har'a uste borutti deebi'an, yoo achi borullee uste ittuma deddeebi'an, you know. So, Jira maal fidaayyuu maal fida amma maa amma namichattiin falmata jedhin suni tapha meeqa ture qoya dhaggeeffadha mee amma namichattiin falmata tapha meeqa ture eenyuu leenca kennitee beekti wasaqni tun. Gizee hedduu nama waa takka isii hin gooneetu arraba dheerata beekta. Waan inni The one Inni face biyya irra faranjii keessa taa'ee rifuujii qotuu beekte yes sorry miskiina garaa na nyaata namni sorry achuma na keessa godhe. Lal, lal. TikTokiin manaami. Shuguliidhaaf carraa ni kennitanii? Afacha. Haa dubbadhu. Dhaggeeffadha. Isii keessa deemta qoy mee dura yaada wal dabarfanna. Qoy Mubarak mube. Wayyee. Tapha Oromoon taphattee asliin irraa fi argitee haa xiqqaatu haa guddatu. Hin argine wallaahi. Tapha Oromoon taphattee asli leencan kenniniif argite. Hin argine dhannaan leencuma kennite takka amma hojii nannetti. Qayyimee akkam gora ishii akkam ta'a anoo biyya baqaa jira anoo ilmoo qaba akka warra biyya faranjii jiru yoo birriin qabanne kireeditii fuudhuu hin danda'u waan qabu kenna mee akkam gora dhiisinaan jetta. Ana moo wanti dubbise baru ijoollee bira Nama moo taphatee leenca guddaa miti. Waan tokkoon haqa asii tokko Deebii deebisaa fi Gaafa guyyaa isaa ani Rammee deebii deebisaa fi. Oy miira keessa galee hin jira. Nagaafati. Miira keessa galee jira. Gadan darbame deebi'ee nan buusin ammas. Asni waan tokko si gaafadha. Guyyaa tokko taphati taphachiifte irratti immoo injifatamuu sabbichi. Injifatus gurri koo wanti nageenya tokko uumamaa hin beekta. Galatoomi aslii malee warri taphatan. Warra kenteef abbaan dhimmaa sun takkaa si komatee beekaa? Komatee hin beeku. Falmataan amma tapha yoo qabaate gaaf tokko jedhe koo naawamaa jechuun isaan oolu. Kunoo falmataa si beeka. Anaa iyyuu gaafuma tapha beeku kooti jiruuf ta'ee hin beeku. Waan naa kennite kee hin beeku. Waan takka ta'e ifa manaa godhu. Inshallah akkoon Naa kennee dhiisee kaayyuu hin beeku waan. Maal Oy, mee Mubarak. Si himatee hin beeku namni taphate si himatee hin beeku. Warra kaaniif atabbichaa waan dandeessu goote kalas. Yeroo sii kennu iyyuu naa deebif taanaan sii kenna taanaani rakkoo guddaadha. Naa deebif taanaan naan kennaa jara keenya anaayyuu. Fixeera. Dubbadhaa warri kaan rammeen tokko na cinqaara. Mee waan tokkoon jaa jara keenya. Aamtii jara kan nan darbinis. Dhagaa. Jedhe Jalqaba. Asliin abbaa wal qixxeessaa ta'uu ragaan tapha kiyya caalee hin jiru. An gaafa inni geema guddaa qabu leencan kan hineef. Makiinaa diimtuu naa galee. Makiinaa diimtuu xiqqoo takka kenneef. Sanuu halluu. Sii galee waan biraallee kan inni irraa fudhee hin jiru. Garuu guyyaa kiyyaa agartanii jirtan. Waan isin ajaa'ibu tiiktookaroonni akka Oromoo Kaayiroo immoo hin jiru waan isin ajaa'ibu. Bar namni gaafa geema taphatee walii qabatte. Kaayiroo ta'ee kan baatuni tapha irraa kana fudhanna. Tapha sadii ture. Tapha sadii kana silaa saayidii akkam qabata beektaa namni biraa. The maali lady is first jedhanii shamarranii kennanii dhiirafaa dhiisuun mala beektaa. Yep. An jara sadiinu leencuma kenneefii dhiise maal balleesse mashiin hin jiru maal keessatti. Gatii leenca Walummaan tola caalaa. Ragaa bahu wal beeku kana namni haga kee takka Oromoo wal qixxeessu hin jiru osoo arganii silaa bara akkana saba biraa ta'e yookaan tiiktookaruma Oromootu ta'e cinaan tokko haga fedhe giftii argatu nama leenca kanneen beekne jiru. Maaliif ani waan kana lafeetiin fidee akkaan nama deebisuuf osoo hin taane akkaan furadhuuf namni na sappoorti na godhee jee nama baafatee itti fayyadamu jira. Abaluu abaluu jechuun dirqamaa miti. Garuu immoo baqataan Kaayiroo kun waan argate san osoo niin baafadhan jenne haga danda'e gaafa nama cinaan dhaabbatu bakka galatoonfatamuu qabutti ajandaa si godhatanii akkanatti numaa caayaa buna dhiyeeffatanii nama kanarraa haasa'uuf. Sultaan hiriyyaan kee maal ta'e halkanii guyyaa maal qottisa maali? Jaartii isaatu tana beektu ho'i biyya kana jira qo'i hiriyyaa isaati. Amma hiriyyaa wanni jedhamu asirratti hin jiru beektaa wanni kun fani akkuma jedhamu tapha taphatamaa ani hiriyyaa kee jedha. Wanna keessa bahe miira keessa bahe maal goota jechuun ani aariin jechaaf dura osoo nagalchiteeti dura si ergadhee tureyyuu maal jenna akka uummanni baay'inneef akkuma wadhi kunuyyuu baay'inneef beektaa ani kasin jechuu barbaadee fi wanna jedhamellee hin beeku ani garuu akka isin hubattanii ani akka ofii kiyya hubadhetti. Inni gurbaan kan jedhe jarri sunniin maaliif achi ta'anii tapsiisanii egaa mucayyoo egaa mucaan gadi bu'eetiin hin jedhe akkamitti jechuun mucayyoo puush godhanii waan akkas jedhe malee asliin waa balleesse Mubaarak amma fakkeenya Mubaarak achi ture miree nu waliin ture ati takka dhuftee loltee maal ol taasisin jechuu fedheeti malee aniin namni anaaf innillee hiriyyaa taaneeti uumaa walirraa waan waliin deemnu miti beektaa jechuun innillee gara biraata hojjeta anillee gara biraata hojjedha. Kana waan ta'eef ani miira keessa bahi sin jechuu fi si ergadhee duralleeni ammallee taanaan miira keessa bahi waliin lolinaati waliin dhabina. Ina amma booda sharrii miti kayrii akka maqaa kiyya dhabne anaaf inni Amaaraaf Oromoo jarru maqaa walitti naqe anaaf inni bakka warra Asli kiyya akkas hin jedhin. Amma tama laalu Dhaga'i. barbaadu. Dheengadda gaafa uummanni si yaa'aatiin si arrabsaa turte nu mana ijaaranneetiin mucaa kana maaf itti yaa'an mucaa yeroo Oromoo rakkatte bira dhaabatu wallahi akkasidhaa ture nu ati hin beektu garuu. Yeroo hundaa nama bira dhaabataa maal yaa'anii maaf arrabsan jedhaatiin turre beeki. Homaa Mee rakkoo kootu. qabu. Itti naayini amaanaa rabbi sitti haa ta'u. Itti naayini. Dhagaye atillee nama miira keessaa bahitii homaa garuu waliin fiddan. Eessallee waliin Namni fiddan waan guyyaa ta'eef. tokko ababaa naa kennee hin beekne akkamitti afaan banatin? Hin dabbaru? Hin beekne iyyuu amma wallaa waan inni jedhe hin beekne iyyuu maal jedhe garuu. Amma waan san jedhee hin barbaadamu. Qabaa. Silkii biraatti dhaggeeffatan. Shira asliitii asli shira qabaa jedhe. Shirri sira sadii wal qixxeessuudha maal balleesse inni maal godhe maal godhe. Masxat shira qabaa.